arraa ilma abbaa gadaa biyya bulchaa way biyya abbaa gadaa jiru keessa warra dheengadda Jaawar Mahammad jala galee akka Jaawar namni jibbu godhuu ture. Ijoollee gartee jaalla Jaawarii machooyte tana fuudhanii sagantaatti kennaniiti. Sigalee akka Jaawar namni jibbu akka Jaawar gartee fuudhanii dhiibanii gosummaa galchan. Warra gartee wayyaanee aangoo qabachuu deemaa dubbiin Abiyyi dhumattee Jaawar jalaani gartee biyya saamna je'ee karoorfateetu gaafas Jaawar jala galee wallahi gaafas Jaawar jala galee akka namni Jaawar irraa dheeyisu godhuu ture. Warri sun amma isa gale PP keessa galee jechuudha. Shayxaanticha jala galee jechuudha. Sigalee ammachi taane summii isaanii shayxaanticha irratti fujiran ummanni sirri jibbu warri qaalicha kana faarsu sirritti isinii dalagu jira. Alhamdulillah jaa warri qabsoo jirtan. Hoggiinni nama ajjeesee sin ajjeefnee jalla. Hoggiinni nama dhageeffachuu didee sin dhagee namni xiiqii keessa galaa deema qabsoon jabaachaa deemti sigale. Sirritti irra dalagu jiran. Ani sirritti hin beekaga. Sigale. Akkuma Jaawar jala gaafa kaan ta'anii Jaawar irra dalaguu turan. Amma sirritti qaalicha kana irra dalagu jiran sigale. Shayxaana maqaa shayxaana juu kanaan akkanumatti ittiin baafnee beeka. Shayxaana jechuun nama gartee mariin jaalanne. Nama gartee dhiiga namaa dhugu nama dhiiga malee jiraachuu hin dandeenye shayxaana beekadhu. Maqaa hunda laaleetiin duraan qaallichaan kenneefi nugustichaa hin taane jeetiin maalittiin jijjiireef shayxaantichatti jijjiireef jechuudha. Shayxaanni nagayaan fedhu dhiiga gannaqamu dhuguu fedha. Gartee maatii diigamtu biyya diigamtu gosa diigamtu saba diigamu. Shayxaanni kana fedha waan ta'eef maqaa shayxaanticha juun kenneefi jechuudha. Qaalicha Abiyyi fi injuu kana. So isin maal gootan yoo shayxaanticha ala maqaa birootti qabaattan fiduu dandeessanii jechuudha sigale. An shayxaantichaan kenneef mataa kiyyaaf. Shayxaantichaan kenneef. So warri gartee dheengadda Jaawar jala galee gartee akka namni Jaawar irra duulu akka namni xiiqii keessa galee Jaawar jibbu akka gartee namni Jaawar dura dhaabbatu godhuu ture amma PP keessa galee jechuudha. Amma dubbiin sirri deemti. Dubbii tiyya tana qabadhaa ta'an. Warri sun amma dalaga jiran. Sigale. Namoonni gariin gartee warra san irra bobbaatan maarre jabaadhaa jaani sirritti qaalicha faarsaa jaani. Sigale. Akka qaalichi kun jibbamu akka gartee qaalichi kun gartee onnuma namaa hanga keessa jiru keessaa bahu sirri godhu jiranii jechuudha. Amma wanta namichi mataa baaldiitii fi qaalichi garaa tani haati walaa gartee namicha irsaasaa fi inni tokko kana huggii sabarratti kabbaacan huggii gartee sabakka tuffatan huggii saba tuffachiisan sirritti qaalicha san irra dalagu jiranii jechuudha. Alhamdulillah ija anjara san hin jibbu. Sigale. Anjara san hin jibbu. Isin garuuttuma dhufuu teessa waan hin anju. So amma gara sagantaa kiyyaatiin deemaa isin share invite gootaniiti waliin gaggeessanii gartee an sagantaan irra dhufeefittiin deebi'aa jechuudha. Akkuma beekamu haala yeroo jetti sagantaan hin dhufeef haala yeroo jetti. Haalli yeroo kun waa hedduu wal qabata. Maaltu erab naknaan sirreessa. My kids to say mom's here and mom's present. Haala yeroo jetti jechuudha. Sagantaan tiyyataarraa haala yeroo jetti. Haalli yeroo duraan dursuudhaan akkuma beekamu obboleessi keenya kadheen gadda jechaanan jechuu ture dura fide kana faarsee bulaa jecha juu kana faarsee bulaa kara wallee jijjiiree gartee faarsee bulaa kara wallee jijjiiree ummata saatiif sagalee tahee gartee hidhamuun isaanii yaadattanii namicha kana maalii fidanii jettee yoo kan gallaaltu taate PP'n maal akka taate si arkisiisaa jechuudha. Warra dheengadda
qorannee hiina malee yaada namaatii naman hiinu terroristiin nuhi ka ummata shororkeessaa ture nuhi ka ummata fixaa ture nuhi ka ummata saamaa ture nuhi badii hundaa'u naaf jecha dhiisaa tadabarte gundo tahaftee guddo mee kharafuul duratti haa tarkaanfannuu jee ture jechuu qaarrichi zulmiin mataa zaanzanaa kagartee rabbi fidee biyya san diiguudhaaf biyya saniin diiguudhaaf biyya san irra kaayqun dheengadda akkas jeeti fiqiriidhaan ummata shawwaduu ture jechuu har'a akkuma beekamu fiqiriin isaa shiggirii guddoo ummata fiddeeti ummanni Itoophiyaa keessaa fi alaan harkaa fi dhageettii namicha kana jibbee funyaan qabachuu jira alhamdulillah rabbil alamin waan iyyaa turre waan gartii jaawarirraa jalqaba oromoon kireedita walii kennuun beektu kireedita kana walii kennuu irratti hedduu duuba waan qaallicha kana keessatti namni qixa jaawar qaallicha kana arke barnuti hundi eega lafti dhiite garre bodhugaa walii himnaar wallahi mee duru alhamdulillah ija namuma qaroo kanaatu jaawar kana feetu yaada isaa deeggari feetu deeggarin qaroo jecha sadii jee jaawar waa'ee namicha shayxaanaa kanarraa maal jee gaafa inni dura bu'aa paartii OPDO tahuu deemu waan inni jee yaadadha qaallicha kana yoo aangoo fiddan yoo dura bu'aa paartii tanaa godhuu teeysan OPDO illee ni baddi innillee ni bada biyyallee balleeyse ifillee bada jecha sadeen kana jeesi gaafa namni gartee ijaa gurra dhabe addunyaan tun gartee hoggii ijoollee raffisu namni barnumaatu hoggii wal janaajanu hunda bar maarree abbichuu miitirkishoo abbichuu maqaasaatii wal janaajanu eegale bar amma diyaaspooraan kun sartifikeeta dhaabbatee baafachuu jira duraan lammaa fi abiyyitti ilmaan isaa fixeeti amma maqaa jijjiiru jira jawaareetti sigale so jaawar gaafa nuti isa dura dhaabbannu anna yeroo hunda jaawarees yaaduma isaa duraan dhaabbachuu ture gaafa sitti yaannee yaadaa miti dhuguma inni isa arkee jira namichi kuyyoo kana caalaa hidda gati hidhate gaafa gartee paartii keeysaahu inni galini arkee jira jechuudha tana kireedita jaawariif dhibbatti anduraanii maan reejee anduraanii miitirkishoo jeen hin jirtu tana kireedita jaawar Maammadii kennamu qaba waa'een namicha kana osoon inni bar dura bu'aa paartii dhugaan siimaa dhageeffadhu haa osoon inni dura bu'aa paartii OPDO tun ta'in OPDO irra ODP irra PP dhufne ber osoon OPDO'n dullattiin sun jirtuuti yoo qaallicha kana aangoo qabsiiftan yoo qaallicha kana aangoo fiddan ifiifillee ni baddan paartii teessanillee ni balleeysa biyyallee ni balleeysa boodarra ifiif badai akkasuma godhe jechuudha kireedita walii kennuun gaarii so hayyoonni waan nutti iyyan dhageeffachuu dhabuu miidhaan isiin fiddu waan kanarraa barannee jechuudha dawoorii nuti ni qabsooyna rakkoon hin jiru fuul duraafillee sigale ni qabsooyna rakkoon takka hin jiru taqabsoo Oromoo faarayaa miti garuu waan dabarterraa waa barachuun gaariidha jechuufin isinii tuqee jechuudha gaafa san namichi kun dhufee qorannu malee hiinu gartee yaada mormina malee yaada qawween hin morminu jeeti waadaa seenee afaan banneenu hundi harka dha'uu turre arra garuu waan inni keessa jiru laaltanii gartanii nama yaada fudhachuu hin dandeenye nama yaada keessummeessuu hin dandeenye nama hayyuu wajji hojjechuu hin dandeenye nama gartee faarsee bulaa qofa wadala qofa walii qabatee faarsee bulaa jechuu kana dubbii safaatatti hin fideesitti fakkaatin faarsee bulaa jechuu wadala nyaatu wadala bar duubni isaa wadala beeke faarsee bulaan fuula dura jechi jira malee wadala beeka wadala jechuun ka nyaatu ka dhugu ka iyyu ka gartee irruma fe'attee duubaan gaafii takkan qabu sigale gaafii takkan qabu yaada tokko dhiyeessuu hin danda'u sigale wadalli numa fe'amu numa cafaqamu numa iyyu bishaan dhugu irra fe'amu qofa jechuudha
Faarsee bulaa jechuun hiikkaan isii beeki maanaa ayyaatota kanaa yooniin ka isa gabbu'ee sirritti si kaniin qulqulleessu taate wadala jechuudha. Wadala fe'amuu malee waa takka hin beekne yaada dhiheessuu hin dandeenye. Kayoo namni kun hin jiraan kayoo namni kun hin jiraanne ani hin jiraadhutti amanu. Sigale wadala akkasiiti jechuun faarsee bulaa jechuun akkanumatti hin fite sitti fakkaatin sheeyxaanaa soggiin itti yaadee fidu akkanumatti hin finne sheeyxaana jechuun nama dhiiga namaa dhugu nama dhiiga gannaquu jaalatu nama biyya diiguu jaalatu nama gartee maatii diiguu jaalatu kana maaltu isa madaala jeetiin laalee nama mariin feene nama yooni mari'anna jeen nama hidhu nama ajjeesu biyyarraa nama ari'u. Sigale hayyu wajji dalaga yoo jaan gartee fuudhee nama biyyarraa nama ari'u kana maaltu isa madaala jeetiin taa'eetti afaan kaayyadhee kophaati sheeyxaanaa isa madaala jee maqaa sheeyxaana jiru moggaaseef jechuudha. So ana akkanuma maqaa namaa moggaasu lafaa ka'e. So faarsee bulaa kana oggi moggaasu akkanuma ka'ee moggaafne jechuudha. Faarsee bulaa jechuun numa faarsita wadala gartee yoo inni nama jeesee sirri yoo inni nama hidhee sirri. Yoo hiikee sirri melala guyyaa taayyuma fudhadhu gaafa taayyeen dura hidhamu wadallootiin isii faarsee bulaan tun maal jechuu ture santu seera baga hiite jechuu bar gaafa taayyeen gadhiifamu baga baate abbichuu kana yoo hidhees santu seera jedhan yoo hiikees wadalli baqaa nyaatuu dhuguu waa takka wanni inni yaadu jiru jechuudha. Ufu ya suqof sigale oggi baarra feet sanuma tuni farshoo duide garte naddo bunna beeti tana wali qabatte asumaan ufu ya saa bulti male waa takka keeysan jirtu jechu wadalloota jechu dubni arsee bulaadha wadalloota jechuudha jechu sigale kanaaf guutingi example isii kenneetiin jira jechu gaafa inni nama hidhu baga santu seera jan gaafa inni hoo akkana gaabbichuu jan amma sooma presidentuma Somalia Hassan Sheikh Furadu gaafa dura marata qallicha activisti janini bar Hassan Sheikh kan activisti janini sigali arabsani garte kana aango hun qabne khabiyya bulchuun dandeenye akkamitti garte Ethiopia jala dubbata wuy mitirki shoo jechuun turre gaafa inni dhufe abiyyi wajji xoo akkanaga Hassan Sheikh goota keenya wadala jechuudha. They don't have nothing mind mataan qaban sigale mataan qaban yaaduun danda'an ifi yaada maddisiisuun danda'an wadalloota jechuudha sigale faarsee bulaa jechuun kan isaa wadala jechuudha sigale wadala fe'amuu malee nyaachuu malee dhuguu malee ukhayni isaa guutamnaaniif waa takka bu'aan qabne jechuudha. So wadalloota irraa wanni isin eeydan takka illee hin jirtu jechuudha.